Akkamitti naaf tameestii naaf faadha? Isa ta'ee, ishee ta'ee, isaan ta'e. Akkamitti ni naafne? Dhiiraa Isa miti moo? Boombolinoo naaf kennaa, guys. Boombolinoo lama. Boombolinoo naa Isa kenna. ta'ee, isii ta'ee, isaan ta'e wanti beektu hin jiru miti. Giftiidha. Isis ta'u isas ta'u, warri iPhone sii bite sun dhufee na harkaa si hafuudha. Boombolinoo kennaa, guys. Uummata kiyya kana Guys, jala meeshaa tap godha. Miira keessa galanii Tap rafan malee waan godha. isaan na gubanii. Boombolinoo lama. Boombolinoo lama. Boombolinoo naan kennitanii? Doonaatii lama. Waan 10 takka dabala. Ililii 7. Nabiil, thank you. Ililii 7. Ililii Doonaatii 7. Doonaatii, guys. Wal haa dhageenyu. Thank you very much. Odaa gooma giftii. Guys. Ati dhuguma odaa Oromooti goota. Thank you, galatoomii, ulfaadhu. Hayi. Ee, akkas. Hin danda'u. Hin danda'u, kun warra Dubaay. Ashqabaacii Dubaay. Miskiina, homaa hin danda'u. Hin danda'u. Haga Dabii sirba guys. ganda Dabii kanarratti akkaan baasaa. Kun hin Thank you, danda'u. galatoom qaalii, ulfaadhu. Dabi. Ulfaadhu nafsee. Ulfaadhu. Dabi. Thank you. Ga'een Dubaay akka Galatoom. isin danfame, warra Awustiraaliyaa maqaa keessan eega ayyaan qodaa. Galatoomii. Ulfaadhu. Miskiinni ruuza quufee akka isin danfare maqaa keessan eega. Diyaaspoora. Dabi. Guys, sabsabnaa godha. Guys. Maqaa keessaniif gaarii odaa odaafo. Yaa Doolaara fi diraamni tokko Ara miti. sun Abiy. guys. Doolaara fi diraamni abiy tokko miti, namni kodhis. Mucayyoo akkasitti erga na didee kan namni farati yaa'ii dhageessee na seena. Maa miqqanyaan taatamee wajjinaas warruma mana kee to'atu. Guys, osoo hin dhumin, osoo hin dhumin, osoo hin dhumin. Yes. Galatoomina. Ulfaadhu. Maal nyaachaa jirta? Nasrii jaartii qabaa bar biloo godhe. Maal jechuudha? Nasiriin jaartii waan qabuuf yookiin waan qabaanne miti. Oromummaaf obbolummaatu. Nama hin qabdanii abbaan ta'e naaf kaasee haa baasu gamoonni gamtee miti. Hin danda'e jechuun simatti himuufi bar. Ani akkuma nama si jaalatu tokko Nan aslii beeka. Horii jedhu konoo takka. Siidaa aanolee onnora kaatte kottu. Follow godhaa, warri mana asilii jirtan hundi keessanuu TikTokii koo follow godhaa, YouTubeii koo Nooruu Tuubii subscribe naa godhaa. Yeroo dhiyootti showuun kiyya ni eegalaani. Jalqaba keessummaa asilii dhuman sinii affeera. Dhugaa na affeerta gaafa istiidiyoo banatti? Ee, kana tamsaasa kallattiitiin isin affeera, abshir. Nan tuffattu? Maaliifan tuffadha? Mee akkamittiin himee nama kiyya, dhiiga kiyya maafan tuffadha, naa himi. Ana warri miidiyaan Oromoo guutuun na tuffatti bar, kun homaan beeku, wallaaladha naan jetti. Gide mana nu jala dhukkube qofa rakkataan kottu No. gargaarsa Waan tokko namni ati faa ati deemii faa ati ati beeksisii nama nu jala dhukkuba jedhan malee. Ati ani wallaalaadha jetteettu ati ofitti of amanteetta. Kanaafuu ati of xiqqeessite jennaan akka kennite jechuudha. Warra gasii qabuuf yaalan, warra si tuffatan, warra si xiqqeessanii fi karaa bantee jechuudha. Lakki, an nama jabaadha. Akkuma doktora jette, doktora ani namaaf iddoo bakka ani itti fayyadu qaba. Bakka ani amma humna kooti nama fayyaduus nan danda'a. Gaafa naares immoo muka itti cabsuu nan danda'a hoo jette, that's it. Akkanatti of fudhadhu malee an dadhabaadhaan jedhi. Sin beeka. Bakka ati miidhaa keerra faayidaa keen irra beekan. Gaafa aartetti Maal beekaa. qaba otoo namni akka kee kanatti yaade bannaati shiree qonci. Amma kun onneen kiyya na baxabbaxame. Maangoo sii ta'uu laata? Abukaadoolii kunillee shinee maal? Abukaadoo qalqaallaa inni sii ta'uu. Baay'ee waan kamitti nama na beekta, namni tokko wallaalaadha, namni tokko ebeluu namatti gaarii miti yoo jedhan, gaarii miti hin jedhu. Nama sana yoo bakka hir'ina isaa itti hime sirreessuun qaba. Dirqamni narraa eegamu illee kana. Siigalee amma meeshaan tokko. Nama yoo namni badaa siin jedhallee itti siiqee nama san hubattee adda baafatta. Joornaalistii originalli akkasi bara. Amaluma joornaalistiiti kun waa qorachuun. Kanaafuu namni waa muraasa si beeka, kan caalaa of beeku immoo siidha. Namni immoo namatti siqee nama beeka malee alaalumatti jettee jettee namaatiin ebeluu badaadha hoo jedhanii, badaadha jedhanii sirraa fagaachuu hin qaban. An akkasitti yaala. Ishi bakka lubbu. Akkaatti na jajjabeessuu keetiif baay'ee galatoome garuu. Tole. Hayyoomaa miti, rakkoon hin jiru. Yeroo jalqabaatiif dubartiin Oromoo jabuu ati bakka jabaadha. Badii kee caalaa hojii keetu nu boonsaa warri naan jedhee natti dhiyaate bakka namni barate jechuun yeroo jalqabaatiif sii kun dhugaa Waaqayyo. Rakkoon hin jiru. Hir'ina yoo qabaatte ani alatti sitti hima, addabaabayii yookiin nama biratti miti kan sitti himu. Hir'ina kee keessaan sitti hima. Cimina kee nama biratti sitti hima. Akkasii wal gorfatan yoo ta'e malee. Anaafatu rakkoo waliin qabnu eessatti walii bilbilaleeru. Maa wal qorra. Jechuun Mudii qabattee badduun. Lakki kaasiriin asiinis sitti haasa'uu nan danda'a. Feesbuukiinis friendiidha, walitti sitti barreessuu nan danda'a. Yoo dogoggortee yoo Keessaa na wayya dogoggortee yaada tokko tokko waliin jira dhisi keessumaa natti. Anillee sagalee kan kee isa dhaga'uu siin barbaada. jechaame jira. Yoo dogoggorte asii dogoggora kana kana si madaaluu dhiisin siin jedha. Gaafa waan gaarii hojjette immoo nama biratti namaaf fakkeenya taata waan ta'eef waan gaarii hojjetteedhaan siin jedha malee asiliin badaadhaan irraa baqate ani irraan baqachuu hin danda'u. Ani ana, namni biraa nama biraati. Onnee tokko naa kennaa, guys. Lubbu. Onnee tokko. Guys, 80 gaafate onneedhaan malee. Koffiyaan haa kennaa. Koffiyaan ol darbi. Koffiyyaa onnee yookiin kubbaa. Koffiyaan akka isaanii. Jalqabaa keenya galatoomii ulfaatu. Nama lama koffiyyaa takka naa kennuu dhabe. Onnee kennu. Tole, kuffiyyaa naa kennaa, bakka onnee hin kennina. Dabni qofaa. Kunoo laayii goolii korra ayi gilaasiitu jiraani. Dabiidha guys, kun lamaan baay'ataa. Lamaan baay'ata guys. Ati dabna adabbiin 2000. Thank you so much, Senator. Thank you, qaalii dhugaa ulfaadhu. Thank you, thank you, thank you. Seenaa, seenaa waa fidime akkas. Amma hirribaa kaasa. Reefu dhibaa kaati. Okay. Aappiin gootanii gaa'e. Thank you, qaalii ulfaadhu. Deebiin jira osoo hin dhumin, guys. Osoo hin dhumin, guys. Wow, thank you. Laayii Qaalii godha. ulfaadhu. Akka godhaa taatee akka godhaa. Thank you, qaalii guyyaa galatoomii ulfaadhu. Leencaa kee kun godha warreen iddoo jirtan. Yaa. Thank you. Ulfaadhu, galatoomii. Akka godha guys. Makiin boss. Anu guyyaa welcome akkam. Yaa Rabbi, uummata kiyya kana qabachuu barbaada. Ijoolleen Oromoo Dibina. Godha. Maal ta'e? Asiin na taphachiisaa jira. Yeroo dhiyootti irraa kan dhufee viidiyoo kiyya sirreessaan jira. Yoo isin na gargaartan malee immoo galma ga'uu hin danda'u ani beektanii qofaa kiyya socho'uu hin danda'u. Uummata kiyya. Inni kaan yaadaan na jajjabeessaa. Inni kaan waan qabuun alarraas keessarraas nama baay'een na cinaa dhaabbataa jiranii. Asirraa immoo namoonni na gargaaruudhaaf na cinaa dhaabbachuu barbaadan taataan keessanuu anaaf gaadha. Thank you. Kana bareedduu kana cinaa dhaabbadhaa. Gaafa inni istiidiyoo gad dhaabde interview hangafa hayyuudha illee. Follow godha my family. Yuutuubii kiyya noo yuutuubii profaayilii kiyya jalaa, please, please, kan isin kadhadhu dhugaa waa biraa midhaanii maallaqa akka irratti raafoo jettanii naa kennurra anaan koo galatoomi. Yuutuubii koo subscribe yoo naa gootan faayidaa qaba. Oromoon hin beektanii miti egaa. Gaafa dhiigee wantu walirraa nuufoo yuutuubii dhuma kanatu guddatee miidiyaa guddaa ta'a waan ta'eef kaayyoof karoorri koo immoo kan daanga'u miti, waan baay'ee karoorsee jira waan ta'eef bomboleen lama naa kennaa. Bombolino qabdan guys. Maatii yookiin thank you, galatooma. Haa nyaannu, uffata nyaataarra. Nyaadha, nyaadha, kan eebbifame haa ta'u. Bombolino qabdanii. Thank you, galatooma ulfaadha. Tap godha asirra. Kanaafuu amma xiiqii keessan jira jechuudha. Ani eenyu gadi akka intala Oromoo tokkootti amma biyya alaa yoo laaltan show gurguddaa warra qaban ni beektuu miti? Yuutuubiin kee akkam jedha, Nooruu Tube. Dhaabbanni kiyya Nooruu Maltiimiidiyaati. Yuutuubiin kiyya illee Nooruu Tuubiiti. Saniif Gurree koo. Anis ta'uu mataa koo banadhee aadaa, duudhaa, safuu uummata kootii kanan itti dabarsu fedhii kan kaayyoo uummata kootii ittiin galma ga'a jedhee waan yaaduuf abdii galatoomii faadhu qabanii. Kanaafuu hojii na dhiisiin na jajjabeessuun immoo dirqama jechuudha. Uummanni koo na jajjabeessaa na cina dhaabbadha jechuun kan guyyaa tokko hundumtuu warra galataa taatu hundumti keessaniyyuu galatooma lamaan baay'ata. Gaazexaa sadii lama. Hundi keessanuu naaf galatooma. Faxartee ati. Faxaraan tokkoo miti bari sirreef kaatu ayuu kiyyaa maal na jalaa badde qaalii koo. Kaleessa ganama moo dheengadda ganama sii bilbilee ala baateetti ni deebiti naan jedhanii. Soosii naa bilbili booda. Ni barbaada. Yuutuubii subscribe godhee jira. Galatoomii deemti. Hundumti keessanuu deemaati. Subscribe naa godha. Subscribe gochuun keessan anaaf waan na fayyada. Wayye asii. Ciree nyaattee? Ciree ganama nyaadhe, amma immoo irbaata nu bira. Bara irbaataatti deemaa jira. Hin dhuftee nyaattu ree beela qabdaa? Na dhufee nyaadhu? Yaa, nyaadhu. Hayyee. Akkuma nyaadhetti naa fudhadhu. Tap tap godha. Guys, tap tap godha. Hundi keessanuu naaf galatooma. Wow. Akkas oo mamaa kootii dawwale. Tolee, rabbi si haa fayyisu. Na bira dhufee si eegaan ture yaa'itti wal argina. Kottotti si yaala absi. Asi kaayeroo agriin kaayeroo jira. Jirra ee achi jira. Nyaata nyaataa jira. Kumsa. Faxara godhu nyaata jira. Kottu na biratti yaala ishee na biratti yaalamta. Fayyaa fayyaa kan jirtanii tap godha 2000 adabbiin 2000ni guys, sa'aatii adabbiin 2000. Na jaalalaa dheessuu maaliif dhiifte? Boonsaa kiyya, seenaa jaalalaa dhiyeessuu dhiifte. Amma Nooruu Maltiimiidiyaa Mooneet Show dhufaa jira waan ta'eef yeroo dhiyootti yuutuubii kiyya kanaafuu subscribe godha isiniin jechaa jira. Nooruu Tuubii saniin siniif gadhiifamaaf jira. Maal boo'ichi hin ga'u? Boonyee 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 irraa nu ga'u kottu keetii. Kuwait na dhufa. Okay, subscribe siif godheera. Galatoom Abdii Smart. Ulfaadhu, warri subscribe gootanii dhuftanii natti himaa jirtan hedduu naaf galatooma. By the way, guyyaa tokko asili duula subscribe sagantaa naa qabaa fi feesbuukii kiyya, yuutuubii kiyya subscribe akka godhan. Singiliidhaa ati gaaffii akkamiiti? Siifan godhaa beeka'uun. Ayyee, tole, galatoomii beeka'uun. OBN irra hojjechuun dhiistee. OBN qaamaan hin jiru amma, yaadaan achi jira. Kan mataa kootii banadhee jira amma. Kan dhuunfaa kiyyaatiin ba'aan jira amma waan ta'eef. Warri moonii kiyyaa eessa dhabdee maaf hin boochisnee jettan abshira, achirratti isinii dhufa. Tap tap godhaa. Galatoom, anis galatoom, Biiftuun Musxafaan ulfaadhaa. Nan laala amma la rabbi kabiraan galee ilaaluu nan danda'a amma nama amma sa'aatii kana subscribe godhaa jiru. Hai bareedduu, I thank you. Daree biyyaa daraartuu koo, akkam jirtan aguma? Gaaffii ibsa gaaffii na gaafatte baay'isawwee wantoota amma gaaffii isinitti ta'anii ayinaa nan beeka. Yuutuubii kiyyaa nan deebisin deebisa. Gaaffii barbaaddan barreessuu dandeessu. Keessaan inbox naa godha. Yeroo jaalalaa ofirraa hin ka'u isinii galee. Ofirraa ka'eetaniin namoota biroo interview godhutti deema waan ta'eef keessan naa barreessaa inbox gootu tiiktookuma kiyya kana seenaatii inbox godhaati deebii isaa yuutuubii kiyya irratti ani isiniif deebisaa jechuudha. 15,400 jirta. Yaa waamee galatoomi. Siyaasa barattee laccaan siyaasa hin baranne afaan hin baratte. Maqaa Nooruu tuubii nooruu tuubii. Tap tap godhaa. Speed challenge hin qabu natti fakkaata. Mee tap tap godhaa. Daree kiyya. Galatoomi qashtii koo. Kiyyaa jalqabna walii. Qoosaa dhiisi kaa girgirrii dhiisi kaa obboleessa. Ofuma irraa ka'een yoo barbaadde sin affeera. Ani kan narraa eegamu laaleffataa jechuudha. Sirrii nuuf sirbita. Bannaan yaani kutaa tokko guutuu sirbaa ture indee hojiin dadhabeera wallah. Sima waan long time sirba waliin arginu sun qabe wallah osoo tokko baatee tokko irraa qabu. Adabbii sadaffaan Naa dhiisi adabbii sadaffaa. Seenaa gateettii keetti baatteet mana keessa naannofta. Wallahi baay'ee dadhabeera nama wallahi wallahi socho'uu hin danda'u. Qaban kutaa 11 qaata caffaran hin jedha saamee qabeeta. Kan sirbiin amma seenaa fuudhitu gateettii kee irratti baadhu. Seenaa isti jaalala abbaan ilmoo isaaf qabu nutti agarsiise. Hin beekaa kanaaf seenaa akkam akka wal jaalannu addunyaa irra gaadha. Yallaa jetti sun sare. Seenaa gateettii isaarra bahin mataatti si haa baasu. Akkas adabbii fudhadhu. Thank you. Haa godha. Haa godha. Yallaa naan jetti barna jala teette. Ushururuu jedhiiti faarsiin mucaa gateettii keerra baasiiti. Akkanatti siin hin jedhe la gateettii keetti baadhu. Akkatti warra naan jedhe ni mootu akkatus. Argita akka inni irratti maxxansuun Gateettii gateettii takka abbaan ijoollee baasutti jiranitti. Gateettii rakaatanii jaartii duuba deemanii warra fardaa dhaqan. Isfii ganti yoo mana gabbaan konkolaataan namaan deema. Isan barbaadee miti mucaan gateettiitti baafa situ gateettiitti baatame malee mucaan gateettiitti hin baatamne natti fakkaata ga'oona. Isan barbaadee. Isa orjinaala. Isa orjinaala. Biyya fiqir akkam. Ka'i kaa adabbii fudhadhu kaasilee waliin qorru. Wallaahi waan ta'uu danda'u yoo misirratti aari malee. Achumatti baadhu baadhu taa'e kaa. Narra jirtu. Bomboliin oola. Adabbiin natti ulfaatee jiran baay'ee bututeera dandasaa ture. Indee ana adabbii kiyyarra geesseetu wanni taataare maal jechuudha jedhamichi you miss you so much busiyyee kiyya eessatti baddee. Adabbii biraan beektu ooluma kaasan malee. Fudhattee barisayyuu jalqabde warraan sadan keessaa tokko fudhadhu siin jedha adabbii salphaan si adabe dhugaa rabbi waan si kabajuuf ani adabbii baay'ee ulfaataa siin kabajni sin adabne dhugaa dubbachuudhaaf. Mee aadaa sana ila Oromoon maal godha ijoollee isaa gateettiitti ennaa baatan abbaan akkamitti mucaa isaa gateettiitti baata kanuma nu agarsiisi. Oromoon ikkoo wal fuudhuu dhiiseera bar wal fuudhee ijoollee argatu dhiise ka wal fuudhallee marfee jaartii waraana maal goota cinqamtaati lubbu. Actually adaraa rabbi adabbii fudhadhuu danaaf siiniiti. Lamaan baay'ata guys lamaan baay'ata guys lamaan baay'ata kana qofa lamaan baay'ata kan lamaan lamaan baay'ata. Tapha dhumaati tapha dhumaati lamaan baay'ata. Jaalala abbaan qabdu argisiisi jettee ani isa jaalala Oromoon beeku jaalalli seenaa xiyya jaalatu akkanatti. Kiyyatti garsiisa malee maal waan ka ormaatirra hin argine ani. Lakki amma mataatti baadhu siin jedha. Leenca sabaa thank you galatoo. Ol fuudhii baadhu. Asli ammallee adabamuuf deemta dhugaa rabbi. Dadhabeera waan Amma adabama daa'imni irraa bayuuf deema. Ijoollee warra adabamaa ol sansetti dadhabnaan dadhabeedha lubbuun haa dhiisuu eegan dandeenye si biraa deema gattu qadde. Afaan Oromoon beektu moole afaan Oromoo dabattee. Fadhati. Ila walitti nu fida dhugaa rabbi. Naan Walla fide wanni dhiisni walitti hojii nu keetti akka hin jiru. Ani waa baatii Amma dhaa baay'ee waan hin arginiif ziyaadee sirraa qabe malee minim wanni walitti nu fiddu akka hin jiru yoo ofiin araadaa taatee naan hin dhiise. Qaasa geemii Sirrii kee gar. Ila asli garuu walaa kabajnu siin hima. Si'a sadii si Wallaahi moo'e beesoo sirrii siin jedhe ofii kiyyaa si yaadeen. Amma waan siin galin ni jira. Moonet na dhagaye. Waan Amma siin galin saadaam jira. sodaatte Qixaatiin. amma saadaam amma immoo saadaamtu deebi'ee na waraabettee yoo sodaatte akkuma jiru nutti hima. Maa isin warri gaazexeessaa kun nama dhaggeeffattan malee akkamitti ni dhufu? Ani tokkoffaa. Dubara dhugaa rabbii rabbi na argu jechuudha. Minim ittiin mooyatamuu mooyuu minaamini miti bara. Anaa sa'a dheeraa hindoota wajjin caffaraa ture dadhabee bayuuf jedhu jara biraa baay'ee baay'ee jennee baane ijoolleen na ragaa namni 2,700 na ragaa ati ergatte. Waan irreecha as hin arginiif accept sirraa godhe. Kunoo nyaata nu bira jiru bara iraat misaa nyaachuu fi cufuuf deema sirraa qabe maaliif waan yeroo dheeraa wal arginiif miira taphachuuf adabamuu hin qabu amma naa taraddaatee lubbu. Barsiisaa ture. Doktora akkanaa kana big respect godhuu qabda walla. Adabumaaf itti fiigina walla. Kutaa Oromiyaa hunda keessa naannesse. Ana Ormi na kabaja bar. Kunoo doktorii keessan kana Ormi na kabaja. Safuu kun. Faranjiin kun, Bangaaliin kun, Paakistaaniin kun, Arabni kun all of dippiloomaatidha jechuudha. Isiniif dippiloomaasiidha. Walitti isin hiidha. Uummata garaagaraa kanan argi. Soba hojjetan immoo tu argitan. Akka itti ani Oromiffa kutaa kutaan kutaa kutaan kutaa kutaan isin sirbisiisaa ture. Hin agarreedheef hin sobee. So akkasii anama baay'ee dadhabeera. Warri akka carraa ta'ee kutaan keessan hin sirbamin immoo akkanatti naadha ishi. Eenyuun fa'aa kan sirbamin booda sirbisiisa boru fa'a guyyaa biraa. Eenyuun fa'a Gujii Booranni sirbame Walloo Jimma sirbame Arsilleen sirbame. Ba, ba, ati sirbitee Eenyu hafe Walloo fi Walloo. Walloo fi Gujii qofa hafe. Shuuf Harargeen sirbameera. Harargeen qamariin eegale. Achirraa Kadiyyatti tarre Arsii. Achirraa Shawaa jennee ka Jimmaa itti baname Iluun. Afur. Achirraa Wallagga dhayne. Iluun dhayne. Baaleen dhufne. Kutaan sadii hafe arfan hafe kam ture kamire? Torba qofa sirbine. Kutaan torba hame. Ba, Qoya Oromiyaan akkami kutaa 11 kunoo torbaan kana malee hin jirani. ba, Eh? ba, ilaal, ilaal, ilaal ka. Okay. Karrayyuu. Hundee kutaa torba qofa qabdi Oromiyaan? Oromiyaan kutaa 17 qofa qabdi? Kutaa 17 qabdi? Shawaa. Shawaa shawaa. Shawaa kaa caaluu sirbine maa dhumar? Shawaa Harargee gizee lama sirbine. Warri gizee duraa as hin jirre sorbina. Namichaan beellama waan qabnuufi. Warra sirbamin sirbin irraa eegalla. Ila Harargee irraa eegalle takka. Warri jalqabarraa na bira turtan eenyu faa yoo ta'an jalqabarraa warri na bira turtan. Harargeen sirbameeraan sobinaa takka. Harargeen lamayyu qamar irraa eegalle Abdusalaamitti. Harargee takka achirraan Arsii sirbame lama achirraan Shawaa jennaan namichi Shawaa wallaalee Jimmaan itti bane Isaaq Zeenuu ana caaluu jennaan Isaaq Zeenuu dhufe. Karrayyuu. Baba, Karrayyuun hin sirbamne. baba. Walloo Karrayyuudha. Gujii Booranni sirbameera. Fayyisaa Furii. Beena been beena beena ni yaana kaa. Kan jedhu suni intala Booranaa Boonatiyya. Wallaggi sirbame Wallaggi lama sirbame. Ilullee sirbame Leencoon hin sirbamne. Shawaa Shawaa hacee sirbisiifne bar dhumar. Ay! Jimmaa. Bakka guyyaa biraa Nam. booda yoo ani booda laayiviin seenu kamisa har'ii Harri qamisa. har'i kamisa. Baba, ዛሬ እኔ live አልገባም። iftaan baba. Ati qaamuu deema deemta? ቀማ Asatti. Eessatti qamaan? Mana eenyu qabana? Bas. Mana eenyutti qamaan? Mana keenya qamaanu? Hin qamaa taate? Taa'imee asirratti naaf naaf tarbiitii godha. Eenyutu gidee seenaan si bira teettu si jaala dhaggeeffachuu fedhan jedhee. Baab, baab. Eenyuun? Ha? Hin qamaan har'a? Hayyee. Achi warreen mana keenya eenyu dhufa? Mana keenya akkanami dhufuu feetaa? Ready? Okay, ready takka. Ajjeeftee bara. Sorry. Aduma maqaa ja'a jirta bara. Achi warreen si rukute. Aduma jettee jetteetini achi warreen si rukute. Okay, isaa jirtaa? Dadhabee dhiisi. Dadhabne nuti dadhabne taa'arra. Berri yoo xiqqoo illee argatte adabbi jetti. Maal? Aduma jetteetini achi warreen si rukute. Takka. Achi warra tokko ready. Lama. Takka asii kee. Sadi. Achi. Okay. Tokko. Hamza. Hamza. Rafaara. Okay, achirraan Baabaa Sherriyaad. Baba Shariat. Hin qabama. Hin qaamane haraama garuu isaa naa dhufan nu bira bunaa dhugan. Buna eenyu qaamare? Baabaa. Ishi dhiifama. Dhiifama dhiifama sagalee kee jira? Hin jiru sagaleen kee. Hin dhageessu? Hin dhageesse. Maa? Maa ajinabii gurri nan dhaga'amu jaartii asii waa nyaataa jira bira taa'e. Maa maal rakkoo qabaree? Sagalee dubartii halkan halkan gisee isiin rafte dhagaya baran guyyaa guyyaa dilas hin dhagamu. Oh, okay. Halkan halkan dhageettaa? Halkan halkan. Halkan halkan maal aybiin seenne? Ana halkan halkan hin rafa. Laay. Hin rafa. Eenyu waliin rafa? Wallahi qooma kiyya rafa as dhiyeennoo jedhama jetteeti. Maal argattee akka diimatte maayii kana fuula kaawwiyaa godhatte isin? Umayyaa maaliif fuula akka turre? Sari jira. Maal akka tolute Umayyaa duraan waan daalatii akkan turre? Filtara bara buddoo kiyya kun filtara maal taateeti? Filtar no. Dhugumaa filtarii ma fuula kaawwiyaa godhatte rabbi jedhi. Jechuun jiraami yaa'u duruma furdu furdoodha bara qal'oo miti maal taate? Diimaa kana diimaa kana an filtaruma bifa kiyya kana jijjiiruu dhabee rakkadhee bara. Jechuun fakkeenyaa fi anaaf si garagara ka'anii si jammar magaala. Magaala waan taateef. Geemii taphatu adda. Dhiiseera. 2000 yoo argadhe maal qaxxaamtu? Qixaatii gaafa nama qixaaf nama qixaata maal akka ta'u feeta. Maal na ta'u feeta nama qixaaf na qixaata taaptaap godhama. Kaayiroo dhufee natti heerumta gamaa si qaxxaa waan biraa maal barbaada? Kaayiroo miti. Yoo waraaname waasni yoo na ajjeessaa seenaa maal maal jechuudha. Maal si ajjeessaa seenaa sheeka. Hin beekti. Bakkoonni ishee mandara kanatti. Uummata namni beekaa jira taaptaap godha bismillaahi. Wala feekidha namni jala jiru. Adabbii tokkoffaa yoo si moo'e doolaara bantee surree meeqa akka qabdu takka takkaan guurtee lakkoofta akka Hamzaan koofiyyaa fi lakkoofsanitti. Ani surreen dira surreen dira. Ani surreen fayyada. Yoo surreen dirane paantii kee lakkoofta meeqa qabdu? Osoo furullaadhaati maal jechuudha? Eegas akka ee jetti hawwatu. Baru saaba qabeenya kee inni baruu barbaada. Taap iskiriin godha. Isaaba baruu barbaadna. Okay. Seeniyyee? Seenu. Wayyee. Akkam jirta? Nagaa. Akkam? Saaxi bira kootu kennu bira miti. Na jaalatta ababaa ababaa kun naa kenna namni tokko tokko. Nam 70 na dare nam 70 kun ababaa takka naa kenna. Bismillah. Ababaa takka ababaa sadi namni biraa. Nam biraa amma seene bar. Na dabbaree seene. Maaliif? Na dabbaree kan bira maal jechuudha. Ati laayif irra maal gooti? Ambayyuuf deemaa ragaa dabbareen immoo laayif irra taa'u. Ani immoo na dabbaree seene. Egaa ababaan dhumate jechuun hooqattee mataa keessa baaftee naa kennite teessuma. Sharree qabda wallaa ijoolleen ta'an. Sharree ijoollee. Rakkati mee takkaa warra ababaasii kennu jedha. Wallahi egaa ta'aatiin dhumatee gadi ababaa naa ol darbe saaruun jechuudha. Kun eenyudha qo'ee usmiin kun eenyu? Usmi Oromoo kun eenyu? Mana rakkatu. Lubbu. Si jaaladha bara. Unoo seenaan na kootu jechaa argaa asii wal bakka kootu eegisiin jettee dhufaa ishii mana keessan dhufaa. Maal goota mana kenna? Doktor kenna rakkama Kootu jechaa argite. jira. Goota ameeqa taphataa. Nama tokko jecha taaptaap naa godhaa qashti taaptaap naa godhaa maal jechuun taaptaap ta'a. Irra hin jiru seenaan irra hin jirtu namni irra hin jiru. Kophaatti fayyadamaa adda. Egaa isin biizii godhaa haa? Maaliif biizii gootarre? Kun maaliif irratti hojjetaa beektaa? Waan ati qofti fayyadamu. Na dhiisu. Sindiisu. Na dhiisi. Naayimi waan waan ate. Wow. Tiri. Oui, Bah, Three. Two. Dhiisuun manni mirgoo fi waan barbaade dhiisuu jechuun godhee ni qashti. Fireedamidha manni fireedamii ta'eera bara. Dhubee koo bakka nagaan oolu sima dubbisuu fi laayif irraa bayuu fi qaata dandasaa ture dadhabe. Anu. Ayyee ayyee asii